Akkam jirtu. Akka nagaa taatan nan abdadha. Egaa kutaa darban keessatti introductionii koorsii kanaa ilaallee turre. Har'a immoo chaaptarii lammaffaa kana jalatti quality control in pharmaceutical compounding kan ilaallu ta'a. Pharmaceutical compounding ውስጥ ኳሊቲ ኮንትሮል ምን እንደሚመስል የምናይ ነው የሚሆነው ማለት ነው በዚህ ሁለተኛ ቻፕተር ውስጥ። As objective, at the end of this chapter, you will be able to define quality assurance, good compounding practice, and the quality control, and discuss quality assurance principles, recognize essential elements of current good compounding practice, and perform quality control checks for extemporaneous preparation. Akka objectivitti gaa termoota akka quality assurance, good compounding practice, quality control define gochuu garaagarummaa isaaniitii fi walitti dhufeenya isaanii adda baasuu define ማድረግ ግንኙነታቸውን ምን እንደሚያመሳስላቸውና ልዩነቶቻቸውን በትክክል መለየት የኳሊቲ አሹራንስ ፕሪንሲፕሎችን ማወቅ ፕሪንሲፕሎት ኳሊቲ አሹራንስ ቤኩ akkasumas elementoota current good compounding practice sirriitti adda baasuudha jechuudha akka objectivitti chapterii kana yeroofiin wantoota kana beekamuu qabu jechuudha. As introduction, quality control and assurance is defined to achieve the utmost quality, purity, effectiveness and safety concerning drug products. Quality assurance fi quality control egaa termoota baay'ee walitti hidhata qaban ta'anii fuulduratti kan ilaallu ta'a quality controlin quality assuranceidha gadiidha scopeidhaan bal'inaan waliigalatti isaan lamanuu galmi isaanii productii quality cimaa qabu quality olaanaa qabu qulqullina olaanaa qabu purity olaanaa qabu akkasumas qoricha sirriitti hojjetu galma barbaadameef sana fi qoricha safe ta'e qophaa'uu isaa mirkaneessuudha jechuudha. ለዚህም የተሻለ ከፍተኛ የሆነ ኳሊቲ ያለው ጥራት ያለው እንደዚሁም የሚሰራ ኢፌክቲቭ የሆነ መድኃኒት እንደዚሁም ሴፍ የሆነ መድኃኒት በትክክል መሰራቱን የሚያረጋግጡ ናቸው ማለት ነው ኳሊቲ ኮንትሮል እና ኳሊቲ አሹራንስ። The Food and Drug Administration has issued many guidelines overseeing specific dosage forms and operations that include aseptic manufacturing, stability testing, and validation. Egaa Food and Drug Administration kan jennu qaama aangawaa waa'ee qorichaaf nyaataa hoogganuudha. Egaa gaayidlaayinii adda addaa yeroodhaa yerootti baasaa akkasumas abdeet godha. Hojiitti jijjiiramuu isaanis ni to'ata. Keessattuu aseptic manufacturing productoota micro organism irraa bilisa ta'an kanneen akka injectioniidha jechuudha. Eye droppiidha fi kan kana fakkaatan. Akkasumas stability testing productoonni isaan erga oomishaman booda yookaan yeroo oomishamanitti stability testing hojjechuu validate gochuu validate wanta ta'u egaa materiyaala ta'uu danda'a meetidii ta'uu danda'a sana steepii kamii fi ulaagaa kamiin akkasumas procedure kamiin ta'uu qabu kan jedhu gaayidlaayinii adda addaa ባሳ jechuudha. ለዚህ FDA እንግዲህ የተለያዩ ጋይድላይኖችን ያወጣል አሴፕቲክ ፕሮዳክቶች እንዴት ማኑፋክቸር መደረግ እንዳለባቸው አሴፕቲክ ፕሮዳክት ስንል እንግዲህ ከማይክሮ ኦርጋኒዝሞች ንጹህ የሆኑ በኢንጀክሽን የሚሰጡ የአይን ጠብታ የአይ ሶሉሽን የተለያየ ከማይክሮ ኦርጋኒዝም ንጹህ መሆን ያለባቸው አሴፕቲክ ፕሮዳክቶች ወይም ስተራይል ፕሮዳክት እንላቸዋለን። ስታቢሊቲ ቴስቲንግ እና እንደውም ቫሊዴሽን እንዴት መሰራት እንዳለባቸው በየጊዜ ጋይድላይን ያወጣል። ወደ ተግባር መቀየራቸውንም ሞኒተር ያደርጋል ማለት ነው FDA። Quality system inspection are regular part of regulatory pre-approval programs for new drugs። እንግዲህ መድኃኒት አንዴ ከተሰራ በኋላ ወደ ገበያ ከመውጣቱ በፊት ኳሊቲ ሲስተም ኢንስፔክሽን ይሰራል። የተለያዩ ኳሊቲ ቴስቶች ይሰራሉ። ኳሊቲ ቴስቶን አዳዳን ራወቶ ከመስ ኢንስፔክሽን አዳዳ ዶት ሆጀተሜ ፕሮሰስ አከሚ ከሰት ሆጀተሜ ሜትድ አከሚትን ሆጀተሜ iddoon itti hojjetamellee seeraan standardii ni guutumoo hin guutu kan jedhu ni mirkaneeffamu jechuudha. Quality control and assurance is designed to achieve the utmost quality, purity, effectiveness and safety concerning drug products. waliigalatti quality control fi assurance egaa kan isaan designed ta'aniif productii quality olaanaa qabu qulqullina olaanaa qabu effectiveness olaanaa qabu fi akkasumas safe ta'ee
akka qophaa'udha jechuudha. ይሄ የኳሊቲ ኮንትሮል እና ኳሊቲ አሹራንስ ዋና ግብ ነው ማለት ነው። የላቀ ኳሊቲ ያለው ጥራት ያለው እንደዚሁም የሚሰራና ሴፍ የሆነ መድኃኒትን መስራት እንዲቻል እና እንደዚሁም ማረጋገጥ ነው። Inadequate quality control practice may lead to contamination of pharmaceuticals as well as medication error. በትክክል ኳሊቲ ኮንትሮል ፕራክቲስ በማይኖርበት ሁኔታ መድኃኒት ከተሰራ ለኮንታሚኔሽን የመበከል እድል እንደዚሁም ለመድኃኒት ስህተት ሊያጋልጥ ይችላል። ይሄ የተጠቃሚውን ጤና እንደዚሁም የካምፓኒውን ደግሞ ስም የሚያበላሽ የሚሆን ነው የሚሆነው ማለት ነው። Kanaaf quality controlling hanqina qabu egaa productiin haala sanaan qophaa'e rakkina qabaata contaminate ta'uu danda'a faalamuu danda'a akkasumas quality'n isaa safety'n isaa gaafii keessa gala jechuudha. The pharmacy professional is responsible for storage of all pharmaceutical for monitoring expiration date and for monitoring the temperature of refrigerators and freezers used to store pharmaceuticals. Egaa produktonni erga magaalaa irratti bahanii akkaataa storage isaaniitii fi quality isaanii eeganii turuu isaanii expiration date isaanii check gochuu wajjiniin storage area temperature cleanness qulqullina bakka eeggatetti akkasumas light level gaariirraa akka kaa'amu kun dirqama ogeeyyii ፋርማሲቲ መድኃኒት ወደ ገበያ ከቀረበ በኋላ እንግዲህ ኤክስፓይሬሽን ዴቱን በትክክል ቼክ ማድረግ እና እንደዚሁም ስቶር የተደረገበት ቴምፕሬቸር ጽዳት እንደዚሁም የብራንድ ደረጃ መቆጣጠር የፋርማሲ ባለሙያዎች ግዴታ ነው የሚሆነው። ወደ እነዚህ ተርሞች ዲፊኒሽን እንደዚሁም ልዩነታቸውንና ግንኙነታቸውን እስቲ እንይ። ኳሊቲ አሹራንስ is all system which ensures activities involving planning, quality control, quality assessment, reporting, and quality improvement to ensure that product or service meets defined standards of quality with standard level of confidence. Quality assurance yeroo jennu egaa produktonni qophaa'an walii galatti kun siistama bal'aa ta'e siistama waa'ee quality wajjin wal qabatu hunda hammatudha. Bal'inaan hamma quality assuranceedha kan gahu hin jiru jechuudha waa'ee qualityidha wantoota wal qabatan irratti ilaalchise. Siistama wantoota hunda of jalatti hammatudha. Pilaaningii dabalatee quality control, quality assessment, reporting, quality improvement hunda of jalatti kan hammatudha. Kun hundi kan ta'uuf egaa productii yookaan tajaajilli wayii akkaataa ta'uu qabu sanaan standardii ta'uu qabu sanaan fi level of confidence sana guutee hojjetamuu isaa mirkaneessuudha jechuudha. Level of confidence kan jennu fakkeenyaaf ulaagaalee kaa'aman jechuudha. Fakkeenyaaf productiin walii galatti gosa lama jennee kan beeknudha. Maal irratti hundaa'uudhaan microorganism ni qabu moo hin qaban jechuudha hundaa'uudhaan. Warreen hin qabne sterilized productidha. Warreen qaban immoo non sterilized productidha. Productiin fakkeenya baakteeriyaa qabu tokko baakteeriyaa hammamii haga hammamii keessa ta'uu akka qabu ni kaa'a jechuudha. Ulaagaadhaan ni kaa'ama. Sana keessa jiraachuusaa sadarkaan qulqullinaa isaa akkam fakkaata kan jedhu guutuu ta'uusaa